Sanis weellu daanis kabaayee warra bebeekamoo ta'an keessaa isaan tokkodha. Ijoollee dhalataa haaraa dhufaa jiran keessaa warreen jennuuni magartuu fi leencoo baga nagaan dhuftanii. Baga nagaan dhuftanii. Egaan daawwattoota keenya turtii isaan waliin taasisnuurraanii akka ittiin bohaartan akka ittiin bashannantan tan abdii qabna. Egaa karaa lakkoofsa bilbila keenya jalatti isinii barreessinuuni bilbiltanii isinillee kallattiidhaan marii keenya irratti hirmaachuu dandeessu jechaadha. Egaa dura akkuma isiniif kaasuudhaaf yaaletti margituudii fi akkasuma immoo leencoon keessummoota keenya mee nagaa gaafadhaan. Ayyee baga nagaan nu waamtan. Ati waan jettee jira. Ayyee galatoomaa baga maamiltoota keessanii nu gootaan asitti nu beellamtanii. Egaa nulee guddaa isin galateeffannaa maqaa daawwattoota keenyaatiin egaa har'aa asitti dhuftanii keessumaayyuu waan isin lamaan waan wal isin fakkeessu qabdu yeroo garaagaraatti sagaleedhaanidha baay'ee kan beekamtan malee qaamaan baay'een beekamtanii turtanii ergasii muuziqaa kilippii tokko erga hojjettanii namaanis sirriitti wal baruu dandeessanii mee sagalee keessan kana namni cal jedheetuma asuma istuudiyoo kanatti dhaggeeffatee waan jedhuun yaade garuu sirba keessanii ni miti. Sirba eenyu jaallatame leencoo keessuma artistoota keenya warreen durii keessaa sirba eenyutiin qaratti? Artistoota keenya durii keessa Eebbisaa Addunyaa, Alii Birraas. Egaa tokkicha nu weellistaa gabaabsiteetuma mee jedhe? Tole. Amma deemanii adeemaa oolanii tabbalaaluu ga'u. Amma deemanii adeemaa oolanii tabbalaaluu ga'u. Guddaa galatoomii egaa daawwattoonni keenya sagalee kana ni beeku waan ta'eef murtoo isaanii murteessuu danda'u sirba lamaatiin yoo dorgoman leencoon nama akkamitti kan jedhuufi mee mirkituutan deebi'a. Anillee kana malmaaliitiin qaradde haala bifa kee hubadde jaaladheetii si filadhe tokkicha hiriyaa dhugaa abdii jiruun si godhadhe situu na caala hundumaa waan si jijjiiruun qabu hin danda'uu na guyyaa libita kaafasii dhabu. Kia ya kadima kia lo shaga haala namatti toltu dhugaa rabbi. Egaa daawwattoonni keenya agadhuma sagantaa keenyatti kan nu waliin turtan yoo ta'e kaattiin bu'aartuu ittiin bashannantu muuxannoo isaanii irraas waan guddaa hubachuu dandeessu jennee abdannaa gara gaaffii keenya jalqabaatti yoo deemnu margituu irraa hin jalqaba. Mee siif weelluu yookiin muuziqaa jechuun maal jechuudha? Hiika akkamii sii kennuu danda'a? Anaaf weellisummaan anaaf waan gaariidha. Waan an qabu artiin waan an qabu hunda gochaan agarsiisee uummata tokko waan an qabu uummata tokkotti dhiyeessa. Anaaf waan gaariidha jedhanii yaada. Leencoo sittiin deebi'a. Muuziqaan siif maali yookiin weelluun siif maali mee? Weelluun anaaf miira jaaffaa wal qabata. Miirallee nuun beeknu shanan alatti jechuudha. Wantoota nu jiraannee yookaan goonee agarsiisuu dadhabnee miira nu ittiin ibsannu miirri ni dhuma muuziqaa dhadheeyyaadha. Okay. Galatomaadha. Egaa gara weellisummaa kanatti dhuftanii amma baay'inaan egaa keessuma margituun duraan dursee sirboota namaatiin dudduubaadhaan kan beekamaatii turte leencoonis akkasuma immoo kilipoota garaagaraa kan duraa hojjechuunidha kan beekamaatii turtanii mee carraan itti gara weelluu kanatti si fide maalidha? Tarii yeroo garaagaraatti namoonni lakki carraadha lakki weellisummaan immoo dandeettii waan qabaataniif waan jedhamu ni jiraati mee jettan deemu? Ani yeroo jalqabaa Oramoo keessattan jalqabe. Akkata isaa beeksisni baanaan achitti galmooftu malee naan jennaan ijoolleen yeroo tan gona beeku achitti galmoohee baandii keessatti qacarame hojjedhe. Achiin Oramoo keessa baheen sabbata galeen achitti otoo hojjedhu shukrii jaamaalis maandis galatoonis achumatti na beekaniiti akkan jalaa qabu na godhanii deemee na jalaa qabee achirratti na beekanii yeroo baay'ee achirratti hojjedhee beekame.
Yeroo san garuu fedhii keetiin immoo yaaduma isaanumatu karaa dudduubaatiin akka weellistuu taasifame immoo sumatu gara weelluu sanatti hirmaachuun barbaanne laata? Lakki fedhiis qaba. Fedhiitu man qabaadhu hojjechaa ture. Utuman hojjechaa jiruun baandii keessan utuun hojjechaa jiruun isaan argadhee fedhiidhumaan hin gale. Leencoo maaltu gara aartii kanatti si argina? Kan gara aartiitti nama harkisu aartii madda jalqaba. Wanta sana fedhiin akkuma jirtu ta'ee dandeettiin sunis keessa kee jiraateennan sana baasuun dirqama keedha. Waan sii kennameen hawaasa kee tajaajiluun dirqama waan ta'eef jechuudha. Kan gara aartiitti na harkise waan keessa koo jirudha. Waan na laatamedha. Wanta hin danda'u hin tajaajila jechuudha. Namni waan isaa kenname jiraata waan ta'eef. Isin lamaanuu sagalee bareedaa qabdu. Namni sagalee qabaateedhaaf qofaa weellisaa ta'uu danda'a? Margituu? Akkuma argitu sana garuu ani sagalee qaba ture. Garuu maaf weellistuu ta'uu dadhabe namni sagalee qabu yeroo baay'ee jijjiiru hawaasa keessatti tarii carraanis gara kana fidutti dhabuu danda'a. Garuu sagalee qabaachuun qofti weellisaa yookiin weellistuu nama taasisuu danda'a. Faaya jaalala aartii qabdus immoo waan fedhii kee keessa jiru ibsachuun barbaada. Ijoolleen baay'ee kanatti dhufu yeroo baay'ee fedhii isaaniiti. Waan hojjechuu danda'aniifis otoo hin ta'in waanuma qabanii uummata biratti otoo dhiyeessanii gaariidha hin danda'amu. Itti amantaa? Ani sagalee qofa qabaatanii fi muuziqaan ibsachuu hin danda'u. Sababni isaas haasaanuu haasamti normaali kamtee yeedaloo hin qabneyyuu akkaataa itti ibsattu jira waan ta'eef miiressuu wanta sana kan namatti godha akkaataa wantoota sana ibsitedha malee jechoonni toora galanii walaloon qofti toora galee wanta tokko siin ibsu kan miiressuu danda'u akkaataa wantoota sana baastee ibsattedha. So sagalee qabaattee otoo hin taane miiressuu danda'u yoo sii kenname fedhiin akkuma jirutti wantaati lubbuutti toruu dandeessu isadha yeedaloon sun malee sagalee qofaa miti. Egaa bilbila qabna. Beemoo bilbila keessummeessanii hirmaattonni isin qofaa miti. Dhaggeeffatan daawwattoonni keenya isin hirmaatu waan ta'eef gara isaaniitti deemna. Hello. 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 Nagaama hello. Jirtu. Jira akkam jirtu? Nagaa jirtu. Mee of nu barsiisi. Leencoo Fikruu daayirektara kilipii kan Leencoo Gammachuu jechuudha. Ayyee egaa Leencoonis Margituunis as istuudiyootti kallattiidhaan jiru waan ta'eef dhagaatii jiru. Mee yaada keetti fufi? Maalitti nagaamu? Hin nagaamu? Amma nagaama. Egaa Leencoon fi Margituun keessummoota keenya ati immoo sirba kan Leencoo kanas daayirektummaan hojjetteetii jirta. Yaaduma isaaniif qabdu irraa ka'iitii mee gaaffis yaadas garaagaraas yoo qabaatteetti itti fufi. Ayyee Leencoon karaa warra dhiiraa Margituun karaa warra shamarranii amma warra muuziqaa afaan Oromoo sadarkaa tokko guddisuudhaaf asii as baanna. Kanaaf uummanni Oromoo addunyaan aartii Oromoo carroomaadha ijoollee kan argachuu isaatti. Isaan lamaan barana odaa waardii badhaafamaniiru. Kanaaf isaan lamaaniin baga gammadde jechuu barbaada sumaanii. Isa kana malee kan jechuu barbaadu yeroo baay'ee artistoonni Oromoo qeenxeemaan yookaan immoo dhuunfaan hundumtiyyuu karaa isaa hojjeta. Mee warri haaraa dhuftan kuni warri dandeettii qabdan kuni warri sagalee miidhagaa yeedaloo bareedaa dandeessanii jechoota babbareedaa harkaa qabdanii walitti dhuftanii gurmuudhaan yookaan immoo waan tokkummaa ibsu kana yookaan waan walitti dhufe immoo halluu biraa yookaan immoo waan bareedaa biraa walitti dhuftan jechuudhaaf yaada qabdu yoo yaada qabdu ta'e qabdu jechuu yaaddanii yoo yaada qabdan ta'e immoo maal yaaddu har'aa kaaftanii isa jedhu kanarratti Margituuf Leencoo yaada naa kennanii irra caalaa namoota wal bukkeetta arguu waa bukkeessaa Margituuf Leencoo warra tokko waan ta'eef kana dura Leencoon sirba qeenxee isaa dibaabee irratti Margituu fiicharingii seedetti natti fakkaata wanti illee kiliipiidhaan hin baane. Gara fuulduraatti bifa kiliipiidhaan maal yaadaniiru jechuun barbaade. Ayyee ulfaadha. Tole illee galatoomaa. Egaa Leencoon waasanii kaa'eera. Sirba dibaabee jedhu waliin sirbitanii jedha. Yoom ture? 2005 moja. Ani bar waltajjii kanatu wal sin barsiisee bareeda dura wal yeroo sana lamaan keenya iyyuu praaksii irra ture jechuu hin danda'a. Isheenis dudduubumaan jechuu hojii
yoo dhokatte bishaatti kan itti mul'atanii bishaachuu irra dhokatanii bishaachuun more yeroo baay'ee success nama godhan ta'eef isheenis dudduubuma turte anis yeroo isaan geenye ture wanti nuti yeroo isaatti miidhagaa waan ta'eef yeroo sanaan isheen sirba singilii tokko yaaliidhaaf wajjin hojjennee ture garuu baay'ee jaallatamee ture yeroo isaatti eenyu akka ta'e beekamu baate jechuudha. Amma tuute sana jaalala fayyisanii hojjenna miti arge. Itti yaadne amma taasisaa lamaan wal hojii bareedaadha. Hojii bareedaadha. Dibaabeen hojii bareedaadha. Dibaabeedha. Hojii yaadachiisa kan maali? Dibaabeen sirba jiru kana daawwattoonni isaa baraniifi. Okay. Bakkuma san lamaan irratti hirmaattan keessaa immoo raffatte. Bakkuma sana galuun. Kanatti galuutti. Maal jennaan bishaaniin nawaadoo maal jennaan abiddaan namichoo maal jennaan utumaan siyaadoo maal jennaan dibaabee koo michoo maal jennaan dibaabee koo bisinkillee yeeshaggee koo turumbullee meeqa raftee too dammaqxee aanoo takka rafeen bullee. Ati qeerroo ani qarree kan koo malee kan kimbarree ani beeku na dhawkee na dhukkubaa dhukkubni kee na dhukkubaa dhukkubni kee. Ija koo dinni deemessee chatuma jira. Egaa sirba bareedaa ture baay'inaan garuu kan hin beekamne ture. Amma ka isin lamaanuu weelluu sirba qeenxee jedhu kana baastaniitii jirtu ittiinis beekamtanii jirtu garuu kana booda waliin hojjechuu irratti maalidha sochiin keessanii haga ammaatti keenya irratti hin beekamne waan jedhu leencoon kaaseera kanumaan deebisnee osoo dabarree jedhee. Waliin hojjechuun kanaan dura warreen dura turanii baachi warra duraanii as dhiyoo kana osoo hin taane hojjechaa turan waliin even yeedalooyyuu waliin dalagu yeedaloo akka sagalee abaluurraa deeman ni waliin qindoomnaan hojjetu sun immoo aadaa Oromoodhas Oromoon daboodhaan gaafa yaa wajjin geeraru qophaan geeraru wanta sana guddisanii turan gidduutti immoo gaa wanta ta'e hin beeku addaan citee ture baachinni kun immoo wantoota sana deebisee fida aadaa Oromoodhas waan ta'eef artiin immoo tokkummaa jaallatti waan ta'eef kana miti marge. Sirriidha. Kanaaf waan yaaddan jira. Isum kanayyuu bareechinee ta'e kilippiidhaan hojjannaa jennee taasifnee ture kana. Sirbuma isaa kanaa jecha. Isuma amma uummannis waan hin beekneef barsiisuu qabna jenneetu hojjannaa jenneera kilippii. Meemmoo sirboota keessaa kan qopheeffanne keessaa tokko daawwannee walitti deebina. Egaa calqabbiin mirgi dubartootaa haa kabajamu jedheetti jira waan ta'eef dursa kan sirba margitu tokko daawwannee walitti deebina. Egaa daawwattoota keenya turtiin keessan waliin haa ta'an marree.
tokkicha fakkoo taate koomee tokkicha fakkoo baare koomee tokkicha bakkar waare koomee tokkicha fakkoo waaqoo. daawwanni walitti deebineetti jirra margituu keessumaa sirbi kun kan baay'inaan uummata waliin wal barsiisee keessaa isa tokkodha. Mee akkam ture? Haala kamiin hojjettan? Sirbi kun walaloo federaaluu saayyoo santunaa hojjeteeyyuu waggaa 3 ta'a kan harka koo taa'eeyyuu waggaa 3 simma daalu kun qo'ee kan biraan si hojjedha utuma jennu achini atuma jennu yoo san bakka kanuma hojjedhu nan jedhee istiidoo dinqoo biratti galee hojjedhee dinqoon si daloo isaa xiqqoo nu gargaareetu hojjannee akkuma argitee sanatti biruutu direct godhee konaas hin qaqqabsiisneera. Egaa keessuma kilipii kana irratti mudannoo tokko akka qabdu dhaga'een jira. Keessuma erga walii galtanii deemtanii booddee waliin kilipii kana siin hojjedha namni siin jedhe si jala hafee ture jedha. Kan irratti hirmaate moo nama biraati? Sirriidha. Moodelii kan ta'e kan hojjetedha. Daayirektaricha godhi je'eeti hojjechuu hin dandeenye waan inni barbaadu hin finne. Haasaa kanatti deebina qoyil bila qabna. Hello. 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 Hello nagama. Ni dhagama mee walaa barru? Didhaa naan jedhani. Didhaa hayyee? Didhaa baqqalaa. Hayyee. Bandii sabbataa ayyurraan bilbila. Haa ta'u galatoomii egaa har'a margituun fi leencoon asitti istuudiyoo keenyatti argamu mee waa jedhin? Tole. Dubbisiin si dhagaatee jiru. Hello margitu. Oh. Maali maqaa kanarra kadhee yeroo dhumu hunda akka dhiiratti waama jajjabduu akka dhiiraa wanta taatee fi lafa galchaatti. Margitu jedhee waamu margaa hin jedha.
isuma santu afaanitti na dhufe ammas ela margitu. Ayyee si dhagaan jiraatidha. Nagaadha. Nagaa gara ture. Naa jajjabaadhu silas jalqabeera jajjabina si qabdu yaa dinqisiifannaadhuman sii qabuun ibsaafan bilbile. Ayyee. Ayyee. Kanaaf margituun ka'umsa Oromoo irraa kaatee har'aa sabbata jirti. Bor immoo akkuma Oromiyaatti bakka buutee iddoo gurguddaa geessi jennee sabdannaa. Gaafdii nuti sirra keenyu kun kan nama dhuunfaa miti kanuma olii galaati. Dhimmi kana caala jajjabaadhu ennaa. Gaaffii nan isiif qabu ammaaf margituun otoo weellistuu ta'uu baattee maal taati laata waan jedhudha. Ayyee. Gaaffii nan qabu kana egaa simbira yoo yaadni jiraachuu baate nagaan dhaammadha. Ulfaadhu galatoom. Ka guddaa galateeffannaa. Osoo weellistuu ta'uu baattee maal taatee turte margituuni jedha. Ani otoo weellisuu baadhee shaqaxa afaan gurguraayyo. Daldaltuu. Daldaltuun taa'ayyo. Bistusi wayii. Daldaltuun ta'a jedhee yaadeeyyu. Kaayyoodhuma keetu wanti kaayyeeffatanii itti galan hin jira fakkeenyaaf ani dandeettii kana nan qaba dandeettii kanaan hojjechuu nan danda'a waan jedhamu hin jira. Kanaaf akka carraatu gara weelluu kanatti si geesse. Garuu manuma keessatti gaafa kan hamal maalfaa kan ababaa sarka buzunesh waqqalafaa gaafa dhufu skriptoo fi dabtariin harkaan bu'u. Yeroo hunda kan isaanii barreessanii akka ammayyuu jiru waan akkasii durii garuu akkasiin godhaayyuu. Sirba hunda kan jiru hunda nan beeka hundayyuu nan sirbayyuu keessa koo jiru waan kana keessa koo jiru garuu hin beekuyyuu akka tasaa dhufeet hora baandii keessa galee. Oraanboo. Achi keessatti hojjedhee of ilaalee of argeetan. Meetti deebina haasaa irratti calqabneetu jira. Kilippii keessa calqabaa kanarratti namni moodeela ta'ee siif dhiyaate sirraa fi erga gaafa inni didu maaltu sitti dhagahame dura? Garuu durumayyuu abbaan manaa akkana hojjetu barbaadeen ture. Daayirektarichi kan barbaadu mucaa sana tureyyuu. Argitee baasiin baasu jettee abbaa manaa keddisiiste. Kanan barbaadu inni akka hojjetuun barbaada. Saayyuu garuu daayirektarichi kan barbaade mucaa sana akka inni hojjetu waan baay'eetti godhee garuu hojjechuu hin dandeenye fiduu hin dandeenye mucaan akka tasaa jimaata isaa tireeningii gooneetu abbaan manaan kos dhufee gaafa isaa laalu hojjechuu danda'a. Achiin bakka isa faana hojjedhu naan jedhani. Daayirektarichi akkas naan jennaan isa faana hojjenne. Sana booda achiin xumuramee. Sumatu. Egaa deebiin uummata biraa yaadonni garaa isiniif dhiyaachaati ture. Mee maaltu siif dhiyaate yaadota siif dhiyaate keessaa? Yaanni na dhiyaate erga kilippicha booda paartii 2 immoo hojjedhaa kanaan jedhani. Abbaan manaa kee wajjin paartii 2 hojjedhaa yoom hojjettu ture naan jedhani isa arganitu. Gara leencootti hin deebi'a. Egaa haasaa keessa waan keessan daganni sirriitti daawwattoota wajjin wal sin barsiisuudhaaf leencoon keessumaa yuunivarsiitii galtee ogummaa tiyaatirikaala aartiidhaan eebbifamtee baateetii jirta. Mee iddoo dhaloota keetirraa kaasiti gabaabsitii nutti himi. Kan hin dhaladhe Ilbaaburitti. Maatiin koo barsiisummaadhaan Wallaggarraa gara Ilbaabur deemanii anaan achitti godhatan jechuudha. Ilbaaburitti elementariin xumuree sana booda gara biyya isaaniitti na fudhatee deebiin jechuudha. Wallaggatti Ilbaabur Naqamteetti jechuudha. Achitti dhaladhe elementarii achitti xumuree Naqamteetti dulloome jechuudha. Egaa yuunivarsiitii Walloo seentee turte. Yuunivarsiitii Walloo keessattis barnoota irraa akka addaan kuttee odeeffadheetiin jira. Mee nutti himi? Yuunivarsiitii irratti akka ammaa kanan turre gaadaawwan iddootti aartiin xinnoo jajjabeeffamu ture. Walloo yuunivarsiitii keessa yeroo sana bal'inaan aartiin Oromoo kun gaggeeffamu ijoolleenis walitti dhufanii akkas sagantaa aartii qopheeffachuudhaaf carraan qaban turanii. Nummoo amma gahee keenya waan nu laallatuuf yeroo sanatti tiyaatirikaala aartii sababa afaan Amaariffaa qofaan kennamuu fi namoonni baay'een galanii baratan. Baachikoo keessa anaaf mucaa tokko dubbaa ture kan afaan aartii baratu. So nummoo responsibilitii sanaa qabna gaadaasa yuunivarsiitii keessatti akka hundaa'uuf dhiibbaa gochaa turre. Sana booddee sanaan wal qabatee bulchitoonni achi turanii wanta sana dafanii acceptan goone.
beektaa gabaamti keenya hundumtuu gara siyaasa jijjiiramu waan ta'eef so gaaffii sanaan kan ka'e yuunivarsiitii irraa waggaa 2008 eebbifamuuf ji'a 3 naaf tureera sana. So nu ari'atanii garuu waggaa 2 booddee deebi'ee dhaqeedha. Achumatti deebitee xumurte? Achumatti deebi'ee xumuree gaadaawunis dhaabbatee jechuudha. Yoo waan ta'e tokko firii argatee laata tarii wanti isin yeroo sanatti sochaatii turtanii hagam bu'aa qabeessa ta'eeti jira. Baay'ee bu'aa qabeessa ta'ee jira. Dhaabbateera gaadaawun dhaabbateera. Sana booddee nu deebinee waltajjii sanarrattu nu amanii turanii dhannee turre waltajjii sanarratti aartii geggeessine turre. Bu'aa qaba namatti tola. Ogummaa aartii barattee jirta. Egaa ammas weellisaadhas. Egaa ogummaa kana keessa jiraattee weellisuun kee hagam na gargaaree jira jetta. Yeroo garaagaraatti barteedhaanidha kan sirriitti deddeemaatu jiru malee ogummaadhaan itti deemu irratti akkuma biyyattii jettu baay'ee itti hin deemne waan ta'eef ati immoo ogummichas keessa hin jirta. Weellisaatis jirtamee wal bukkee qabinatti. Profeshinii isaa eeguun gaariidha. Kun tuutee gaariidha. Yoo hin taane immoo utuma hin baratin iyyuu wantoota aartiin barbaadan wanta aartiin barbaadu miidhagina aartii jechuun miidhagina waan ta'eef miidhaginni immoo of eeggannoo barbaaddi. Of eeggannoo barbaachisu hundumtu akka godhuuf malee hundumtu baratee sana fiduu dhiisuu danda'a. Naachuraalii waan keessaa jiru baasaa barnootni yoo itti daa'ame sana caala bareeda isa dhufudha. Yeroo aartii barattu konfidensii qabaatta. Jechuun wanta gootu irratti yoo xinnaate perfektii yoo dadhabdellee wantoota balleessitu gadi xiqqeessita. Waan baay'ee balleessitu. Uummata keef kabajaan goota uummata amanni ga'uun ibsitaa jechuudha. Keessumaa tradishinii keenya bal'aa waan ta'eef karaan itti namaa dhiyaatudha malee akka inni itti dhiyaatu miti kan aartii jechisiisu. Oromoon aartii baay'ee qaba waan ta'eef so profeshinii isaa eeguun baay'ee barbaachisaadha. Ammas bilbila qabna. Hello. Hello, akkam jirtu? Nagaa jirtu? Nagaa. Yaa mee walaa barru? Alamuu Taakkalaan jedhama Shawaabaa Oolanchitiirraayi. Hayyee nu hordofaa jirta? Keessummoonni keenyas dhagaa jiru waan ta'eef leenjii margituudhaan mee itti fufi yaada kee? Tole akkam jirtu dhaloota keenya haarawaa jaarraa kanaa margituu fi leencoon. Hayyee akkam jirta? Jirra baga nu jiraattanii baga ijaa wal agarree. Hayyee. Tole ani gaa dinqisiifannaa guddaan sinii qaba dhaloota haaraa amma reefu gara indaastirii muuziqaatti kan keessaa baay'ee poteenshiyaalii guddaa kan qabdanii fi abdii guddaa isinirraa qabna. Gaaffii baay'een qabu gaaffiin koo gaggabaabaadha irra caalaan isaa dinqisiifannaadha jechuudha keessattuu margituurraa wanni ani jaalladhe ibsuun barbaada ofitti amantaa isheen muuziqaa amma kanarratti argisiistee fi qabatamaan miira namaa keessa akka seenu ittiin hojjette baay'een dinqisiifadha margituu galatoomi. Leencoon immoo namoonni lookeeshinii si filuu irratti keessattuu masaraa keessatti ati lookeeshinii akkaataatti filannoon gaggeeffame bakki itti sirbi sun waraabame hundi aadaan isaa Oromoo Maccaa hunda bakka hin bu'a jedheetaniin abdii guddaa qaba bakka seena qabeessadha magaalaan Naqqamtee anis naannoo sana nan beekaa. Baay'ee isaan galateeffachuun barbaada namoota si cinaa dhaabbatan hundaa. Gaaffiin koo inni tokkoffaan akkasinitti hin dheeressinee fi muuziqaa industirii kana keessa turuudhaaf abdii yookaan immoo karoorri isin qabdan maal fakkaata? Itti gammaddanii jirtu adeemsa gammaa deemtanii fi fuuldura keessanitti karoorri keessan maal fakkaata jechuun barbaada. Kana yeroon jedhu yeroo baay'ee namoonni sirba qeenxee gadhiisanii achumaan badu jiru. Kan ammoo sababa ta'a jedhee kan yaadu yeroo baay'ee artistoonni keenya Oromoo lafaa dhufaan kuni walaloo namni biraa barreessuuf irratti rarra'uutu jira. Isa kana amma yeroo baay'ee ama keessattuu dubartoota keessaa gammaa ga'anii warri kaan dhiifa manaafaa godhanii faatee aniyyaa qofan beekanii walaloo ofirra dabartee nama ormaatiif kennuudhaan kan beekamtu kan biroonis jiraachuu danda'u. Dhiirota keessaa immoo yoo isaan yeroo ammaa kana baay'isee kan carraaqaa jiru isinoo bakka jara kanaa bu'uudhaaf margituun akkuma faaxeefaa leencoon immoo akkuma yoo sanfaa
ofiillee tirmachaa uf dandeessanii deemuudhaaf muuziqaa industirii isa kana keessa turuudhaaf karoora maalii qabdu kan jedhudha nu jiraadhaa isinitti dheeressu fayyaa nuu ta'a. Ulfaadhu alagatu. Galatoom. Egaa yaadota bal'aadha kan kaasee dinqisiifannaa ta'an suudhaani gama yeedaloo barreessuudhaan yookiin walaloo barreessuudhaani leencoon irree waan amatamtu natti hin fakkaatu. Margituu meessumarraa calqabnuti gaaffisaa kana deebisnee akka yaada ijoo keenyatti deebinuu fi walaloo barreessuu kanarratti akkamii aartuma kana keessatti tarii wanti abdii nama kutachiisu waan hedduudha jedheeti jira. Kanaaf wantoonni abdii nama kutachiisan jiran irree gara fuulduriitti itti fufuu irratti akkamii jedhee yaada kaasee ture. Walaloo fi yeedaloo irratti garuu ani yaaleeyyuu hin beeku. Garuu yeedaloo gaafa hojjetan yeroo baay'ee waan kanatti bareechee gaafa naan jedhanii isaan waan akkasii keessa yeroo baay'ee nagalchuu isaan faayyuu garuu walaloo kana yaaleen beekanii garuu otoon hojjedhee waan xannoo kana qabaadhee hojjedhe baay'ee natti tola garuu hojjechuudhaaf nan yaala. Muuziqaa kana keessa turuudhaaf abdiin kee maalii waan jedhu jedhee jira fakkeenyaaf akkuma inni kaasaatti ture baay'inaan shamarran keenya amma kilippii tokkoon bada baduutu jira itti fufiinsi hin jiru kanaaf bifa yaaddootiin kan kaasaatti ture waan ta'eef isin immoo waan hedduu sirraa eegamu waan jedhuuf kaasee kanarratti maal jetta? Hin hojjenne kana hojjenna albama yoo nan hojjedha jee nama yaalaan jira garuu amma sirba tokko daabee korratti gaddiseen albama koo hojjedheen kana caalu hojjechuun fedhiin koo guddaa kana caalu hojjedha hin hojjenne ammayyuu kana yoomtu qame jechaa jirti miidhaan sirrii mala walaloo fi yeedaloo keessumaa walaloo barreessuun kennaadha tarii namoonni baay'ee yeedaloo hojjetu tarii walaloo hojjechuu dhiisuu danda'u kaan immoo walaloo hojjetaa yeedaloo hojjechuu dhiisuu danda'a inni kun akka kennaadha inni kun kaayyoo hojii waliin qabatu namoonni tarii kennaa sanaa hin qabne immoo sagalee bareedaa qaban namoota irraa wanti sana fudhatanii hojjechuu danda'u. Ani akkas carraa ta'ee walaloo ofii kun barreeffadha yeedaloo akkasuma nan hojjedha. Inni kun carraadha. Egaa inni itti naa kennamedha. Namoonni hin hojjennes fakkeenyaaf artiist Xilaa'uun Gassasee fa'aan Alii Birraan fa'aan yeroo baay'ee ofii isaanii barreessani. Hojiilee isaanii parsantii 90 namoota ogummaa barreessuu qabantu barreesse kennaafi kun gaheedha. Gahee isaaniif kenname sirriitti baatu jechuudha. Alii Birraan legend gahee isaaf kenname garuu sirriitti baata. Gahee siif kenname sirriitti baatteennan yoomiyyuu dhimma adda. Isa kanatti namana waan ta'eef hojjetan deebisu. Walaloon ati barreessitee namaaf kennitees jira jedhamee jira. Eenyuunifaaf kennite deebii immoo walaloon inni barreessuun ulfaataa jedhu maaliif? Jechoota Oromoo duriitti fayyadama jechi ulfaatinatu hin taane jechoota amma dagataman ulfaataniitu hin taane an jechoota hin uumuka jechoota uumaman ittiin fayyadama malee Oromootu uummatee Oromoon darbe uummatee darbe jechoota sana barbaada soqeen jechoota sanatti dhimma ba'a jechoonni sun immoo jenereeshinii kanaaf haaraadha inni kun maayinni wanti sun maayinni jedhan akka isaan gaafataniif carraa bana malee ulfaatinni isaa wanta haaraa ta'e qabaatee miti jechoota Oromoo durii waan ta'aniif kanadha. Egaa sirba kee kilippii haaraa kanas walaloo isaa sumatu barreeffate. Yeedaloo isaa. Yeedaloo isaa numatu hojjetee garuu ijoolleen na gargaaran jiru. Misgaanuu Haayiluu Gammadaa Toliinaa hiriyoota koodha. Istuudiyoo gaafatee ijoollee wal gargaarra hojjennedha. Aadaan kun akkasumatti bal'ataa deemaa jechuudha. Meenaa sofna waa'ee weedduu sanaa xiqqoo sagaleedhaan jedhiitii weedduu sanaa feerreet sana danda'u gara haasaa keenyatti fufna. Tole. Siyaasa yaadu koo si galchan galtuu koo mirgi simma seenii cirrachillee maa biyyoo yaa hortuun koo maa galaana daaktaree. Siachille maatino waan ofii koo maa galaana raaftaree mee yaadadhu seenaa kee yaa hortuun koo. Itti fufa. Ina studio irraa feerree tolitti deebina.
sayatuko sigal changaltuko mirkisimmaseni siya sayatuko garandula osamuchantatu silmi garajalai chillama biyo ya hortuko magalana daktare siya chillama dinwana fiko magarana raftare ya dusena ke ya hortuko jenar bagadite siya dasiyu nafsu ana fiko ya shema chagarite areni ko tuka maradan areni ko tuka galgalawari Bukiska, Yomre, Wamika, Enyure, Bukiska, Yomre, Wamika, Enyure, Anuma, Barnuma, Rachiledi mate adatera, Magalana daktare, Siachileman viwa pera, Magarana raftare, Silga ya fanda ya hortuko, Mukutta ekolule, Arga wali ya fanda ya gacheko, Lafina kotumale, Areni kotuka, Baradan, Areni kotuka, Galgalawari, Sanyita tu rede kala kado jadi ko wande sajana bukiska yomre wamika enyure bukiska yomre wamika enyure anuma barnuma abubi kora fatika urgufi bron jabdu rasme urgufna futa fatika adisa yaben si choram yeshate korano kore bayate balisa male si choram wanfi kalbi ko sito fute ululle godo tafufa yeshate aboro bari simbirtu silale kablo talufam katise diftumbe lama baritu Sawako loye dangalchu loye dangalchu dumbulo dumbushe bisin shurba gage sumarse kumbe zurba dumbulo dumbushe mormike nama sabagar garati kakibe nama dumbulo dumbushe bisin shurba gage sigedo kumarse zurba dumbulo dumbushe mormike nama sabagar garati kakibe nama Kumaya fatum barike yeshate obonke gara chafata utasi bite singalam kareko de sabata usahe kutti galta inko sabal bali usahe ofne galla mo fojadali enna wedisa daku tali na wara bachu obe
saboko loye dangalchu loye dangalchu dumbushe bisin shurba agakesi marse kumpume zima dumbushe mormike nama bagalati bakibe nama dumbushe bisin shurba agakesi marse kumase zima dumbushe mormike nama agakesi marse pole zima Kau welu kana sirriitti hawaasnis baay'ee daawwatee baay'eetti bu'aaraatii tureetii jira. Garuu yeroo cidaati immoo maal bu'uureeffateeti laata kan fakkeenyaaf kan cidaa siin fakkaataa kan guuzaa siin fakkaataa mee waa'ee sirba kanaa tokko nu jedhe. Aadaa naannoo Wallaggaa keessaa gosa geelloo kan maccaa kan ta'e naannoo sanatti waan jirudha. Uumee yoo ta'eyyuu tradishiniin isaa akkasidha. Mataa dha'ichisaa taricha irratti argitu suni taatee ijoolleen durbaa yeroo sana jiran godhanidha. Waggaa 80 waggaa dhibbaa yoo booddeetti deebine jechuudha. Nam jaarsa achirratti argitu dhibba yaafata. Oromoon dur gaafa dhibba yaafatu namoota naannoo isaa jiran waamee nyaachisaa inni baasa aannan. Dargaggeessa achirratti argitu sun immoo dargaggeessi dur laga bu'ee adamoo adamsa. Adamoo adamsee kuruphee waraanee nyaata. Achumatti bisheeffate nyaata jechuudha. Taatee guyyaa tokko keessatti ta'udha. Ganama kee hamma galgalaatti waan ta'u tokkodha jechuudha. Intalli achirratti argitu sun intala namicha dhibba yaafateeti. An kan jaalladhu intala sanadha jechuudha. Sirba galgalaatti galgala argitu sun immoo Oromoon sama fakkeenyaaf paarii jedhan kana jechuudha. Paarii maatiin beeku jira. Sirbi galgalaa jira. Sababeeffachuudhaan maatiin beeku akkan talee deemtu dargaggeessi maaliyyuu ta'uu hin danda'u safuudha waan ta'eef qabdoo yookaan dhungoo qofa yeroo sana kan ture waan ta'eef sirbi galgalaa biddeen qabsiifama garanfas yookaan masqalaan sababeeffatame waan ta'eeni walgaa dargaggeessi bakka tokkotti jechuudha. Walitti sirbu qabdoo ta'u yeroo sana jechuudha. Oromoon gaari. Maatiin madda farfara irratti. Maatiin jaarsa jaartiin naqanii dargaggeessa duwwaa dhaqa sirba galgalaa jira. Tariga paarii ni sarara fudhatamis turun daam. Inni amma gama ammayyaa waan jedhamee. So wanta argitu sun aadaa madha. Normaali bakka taatee guyyaa tokko keessatti jaarsi uffate garaacha uffatu dur garaacha uffate aannan boollatti guutuu wantoota sana jedhu keessaa garuu paartii xiqqoo ishee tokko fuutee kilippiidhaaf akka mijatutti wanta agarsiisuuf yaalledha jechuudha. Baay'ee bareeda. Mee bilbila qabna. Dhaggeeffannee deemna. Hello. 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 Hello, akkam jirtu? Jirtu. Nagaadha. Weellisaa Yesan nagaadha. Nagaadha. Nagaa akkam jirtu? Jirra kinoo margituunii fi leencoon as istiidiyootti kinoo warreen durirraa yaada fudhachaa muuxannoo qaban immoo nuuf qoodaatii jiru. Weellisaan Yesan mee maal jettaan atillee? Anillee maal waan jechaa isaaniitti fixadheera. Isiniin dhageessisa malee. Haa ta'u mee? Haa ta'u ka? Kormeewwan bakka maal jedhee sitti mugiftii koo dhugaa rabbiiti yeroo ammaa kana qilleensa aartii duratti boora'ee iddoo isaa malee iddoo san malee dhaabatu jijjiiruu keessatti gaheen isaan taphachaa jiran ammana jedhee dubbachuu hin danda'u. Kan uummanni sargee beekudha hojii isaanii. Gama sagaleetiinis gama piroodaakshiniitiin gara daayirekteriitiin gara walalootiin gara eedalootiin hundaan guutanii ijoollee dhufanidha. Baay'een isaan jaaladha baay'een isaan dinqisiifadha. Abdii Oromoo egereeti jedheetuman isaan laala. Wanti immoo isaan gaafachuu barbaadu amma maalirra jiranii akka uummataa himaniif anillee quban qaba. Leencoon maalirra jira hojii ittaanu maalluu qopheessee dhufuu fi magartuunoo maalluu qopheessaa jirti isa jedhu gaafachuu barbaada. Hayyee ulfaadhu Yesan. Galatoom Yosi. Toleraa jiraadha. Galatoom ulfaadhu. Egaa Yesan sallamaaniif yaada bal'aadha kan inni kenne.
amma maalirra jiru jedhee maalirra jiru kana booddee osoo deeffannee wayyaa nuti illee waan qabannee waliin qabsiisnee waliin adeemnaati. Egaa amma sirbii inni sirbii amma kilippii nama daawwanne jecha uummata birattis fudhatama guddaa argateetii jira. Kanaan alatti amma egaa sin lamaanuu weellistoota namoonni garaagaraa weelluu kan dhageeffatuuf yookiin ittiin bashannanuuf yeroo garaagaraa immoo ittiin bohaaruuf akkasuma ta'uu danda'a. Guyyaa guyyaatti namni muuziqaa dhageeffata ittiin bashannanuudhaaf. Isin maaltu isin bashannansiisa? Tarii muuziqaa keessan irra deebitanii dhageeffattu laata akka sirba nama kaanii margitu. Egaa nuti isa akkuma uummataatti dhaggeeffannaa kan keenya qofa otoo hin ta'in sirboota haaraa kan dhufanii dhaggeeffanneet waan kenninu qabnu isatti kennineet immoo irra caalas istiidiyoo laa hojii dhuunfaa keenyatti kakkaannaa suma artiidhuma kanarratti jechuudha. Istiidiyoo walleetu waan haaraa hojjechuutti kakkaannaa yeroo baay'ees. Kan kee dhaggeeffattee ittiin bashannantaa? Lakki kiyyalee yeroo baay'een dhaggeeffadhu duruma istiidiyoo ergan seenee booda isa quufeetan gara biraatti darban. Kanuma namaatiin bashannantaa jecha. Kanuma namaatiin. Leencoo Lakkeen kan kootiinis nan bashannana. irra deddeebi'ee dhaggeeffatta? Irra deddeebi'ee dhaggeeffadhu normaalii sirba kee dhaggeeffachuu al tokko tokko saalfachiisa. Dhugaasaa dubbachuu jechuun yeroo namni si biratti banu iyyuu saalfatta. Dhuguma miti malee. Yeroo baay'ee waan tokko gaa erga hojjettee booddee yeroo baay'ee yeroon sirba godhu maal kan natti dhufu beektaa? Tuhammati wanta kana sirreessuun qaban ture waan akkasii jira miti margi wanta akkasitti maa hin beeku. Do kanatti akkas gochuun qaba ture waan akkasiidha malee. His yeroo hundumaa wanta haaraa steppii ta'e dabalaa deemta. Wanti haaraa fiilingiin teesti dhufaa deema. Sana booda atoo ammatee kana sirreessan ture waan akkasiidha malee. Fookasiin kee wanti sirreessituuf wanta fooyya'aa hojjechuu irratti fookas godha yeroo baay'ee. Odeensiin immoo isaaf haaraa waan ta'eef fudhatee ittiin bashannanaa yeroo baay'ee egaa sirboota haaraa hojjechuu irratti xiyyeeffadha. Egaa amma weellisaan tokko akkuma kaanii hojii idilee kaanii yoo kan ilaallu ta'e namni karooraan ba'a fakkeenyaaf har'aa torban kana hojjedhaa kan jedhee wanti karoorfatu hin jira. Jiruun weellisaa kun immoo hojii irratti jiru maal fakkaata fakkeenyaaf erga weelluu kilippii tokko baastaniin booddee kilippii itti aanutti yaadu hojii biraa hin qabaanne illee yoo ta'e weelluudhuma kana irratti kan dhufe namni karooraan deemu wanni akkanaaf hin jiraata dabalatame. Karoorri jira nu birattis amma sirba kana erga hojjedhee booda sirba tokko dabaleen kanarratti dabaleen achiin immoo albama tokko hojjedha jeeni yaada. Tarii amma namni kaan yookaan ilaallu ta'e hojiiwwan idilee hojii mootummaas haa ta'u miindaa yookiin galiin yaadamu ni jira. Weelluu irratti garuu erga weelluu tokko gahee yookiin immoo waltajjiiwwan garaagaraa irratti carraan jiru waan ta'eef beekanaan wal qabsiisaatiin akkasa jiruun weellisaa tokko maal keessa deema yookiin immoo geengoo akkamii keessa deema kan jedhu irraa. Sirriidhaan baandii sabbataa yoo keessan hojjedha. Akkuma achitti hojjedheen immoo muraasuma sa'aatii qabuutiin ani istiidiyoo deemee kan hojjedha. Karoora malee namni tokko hojjechuu hin danda'u. Karoora qabuun istiidiyoo tokkotti hojjenne sirboota baay'ee achitti galla. Iddoo biraattis istiidiyoo adda addaa baay'ee jira. Finfinnee keessattis yeroo iddoo biraa jira. Achi galleetuma isa walitti cucurreetu immoo sa'aatii baay'ee nu barbaachisan immoo yeroo baay'ee nu jalaa fudhata. Isa walitti finnitamuu hojjennu iyyuu yeroo baay'ee nu irratti fudhata. Gaaffiidhuma kanallee ni jira. Gaaffii irraa deebi'u. Egaa amma weellisaan tokko akkuma ogummaa isaa kanaanii akkamiin ittiin jiraata kan jedhu guyyaa guyyaatti hojii mootummaa keessatti namoonni hojii garaagaraa irratti jiranii guyyaa guyyaadhaan hojii kiyya jedhanii bahanii hojjetu. Isin yeroodhuma kilippii hojjettan baatanii hojjettu moo guyyaadhuma guyyaatti hojii keessan idileedha weelluun kun? Gara caaloo hojii idileetu godhattee qabattee more success ta'a. Sababnis artiin muuziqaa hojii idilee mataa isaa danda'edha. Hojii yeroo hundumaa kabajjee namni tokko biiroo galee ganama sa'aatii sadiitti galee dhaqee farramee beektorratti akkuma inni sana godhu sana artiin akkati yeroo laattee fi kabajjeen itti bareeda miidhagaa deemti malee normaalii hojii tokko qabattee bukkeetti akkas gootee waan hojjettu miti. Hojii kamiyyuu caalaa hojii biizii nama jiraate hojii artii. Concentration barbaada. Miira waan ta'eef hojii miiraa hojii sammuuf qalbii ati tasgabbooftee hojjettudha malee
waan biraa biratti qabattee gootan. So yeroo baay'ee stuudiyootti dabarsa. Sa'aatii ko baay'ee jechuudha. Inni kan viidiyoo kiliippii qobaatuuf danda'a. Inni gatarii production mataa isa danda'e daayirektara namoota wanti sun hojjetan anaan ala jechuudha. Wanta kan ilaallatu sagalee qopheessuu qofaadha. Innis abbaa ogummaa mataa isa danda'e qaba waan ta'eef inni sun jara laallataa jechuudha. Akka ogummaa kootti immoo sa'aatii goga baay'ee stuudiyoo keessatti dabarsa. Kanaaf mee keessumaa ka hojii guyyaa guyyaa hojii idilee godhatanii yeroo hojjantan kanatti wanti abdii nama kutachiisu muuziqaa keessatti yookiin weelluuwwan afaan Oromoo keessatti yeroo garaagaraatti ni keessumaa yeroo ammaa kana isin gana haaraadha warra haaraa lafaa dhufaa jirtaniiti wanti ammatti akka gufuutti kaastan jira laata wanti fooyya'uu qabu dhalataan haaraa kanarraa kan qooddanne wanti jettan jira. Bu'aa ba'iin jiru maal fakkaata? Jechi bu'aa ba'iin jiru beekamaadha. Aartii Oromoo keessatti wanta baramee jira. Production dhaabbatee wantoonni sana produce godhan. Akkasumas dinagdeedhaanis aartistoonni keenya jajjabaatoo miti baay'een keenya. Rakkatoodha jechuudha kun ta'anii jajjabaatoo miti. Poteenshaalii cimaatoo qabanii wanta keessa isaanii jiru akka isaan baay'inaan gadi baasanii kan hin mul'ifne kan godhu. Namoota nu dura turan baay'ee akka isaan abdii kutatan kan godhe namoonni kana produce godhan dhibamuu isaati. Kun immoo gara fuulduraatti hin fooyya'aa jedheen abdadha. Wantoonni abdii nama kutachiisan yoo jiraatan iyyuu dhaloonni ammaa kun dhaloota abdii kutu miti. Jabaannee xiiqiidhaan wantoota hin mul'anne wantoota hamma Oromoon aansaba Oromoo keessaa ba'ee abdii nama kutadha taanaan iskreetsiyam. Sabni isaas saba bal'aa bakka bu'een jira yaada waan ta'eef wanti barbaade yoo nama mudatee iyyuu abdiin kutiin gara fuulduraatti mo'achuuf nan deema yaada. Egaa margitoonni hojiiwwan aartii kana keessatti yeroo hojjettu tarii wanti abdii si kutachiisee jiru hin jira weellu kanaan namatti fufuu hin danda'u jettee wanti duwwatti si harkisee hin jira ka jedhu irra kaana. Yeroo Shukrii Jamaal irraa harkaa fuudhee fiicharingii seenu yoo argite kilippii sana argite mucoo tokkotu irratti hojjettee sagalee koo irratti jechuudha. Yeroo sana baay'ee sin beeku waa'ee isaatti sirriitti naan galle inni Shukrii fi Maandis sagalee koo fudhatan irratti akka hojjetanii ijoollee biraa akka galchanii beektaa kilippii isaa akka argite yeroo sana abdiin kute ani hojjechuu hin danda'u. Fedhiin otoo qabaadhu garuu tokkotti waan ani dabarsu waan hin qabneef yeroo sanatti abdii kutee yoo san faatu na jajjabeesseetu waan kana keessatti nagalchan akkan turu na godhani malee yeroo sana baay'ee abdii kuteen ture amma garuu akkan hojjedhu fedhii. Kanaaf tattaaffiin mataa ofiitti irreen barbaachisaa jechaadha. Egaa immoo sirba tokkoon haara galfannee adeemnu laata? Hayyee. Kia magala ererto erere tesen gongomene gansi jalle jallo kofa murotni damala kia magala si jalle dabona si jipanda dabe atis dalle hormani si mandabe Damana warakarara lakiya magale wali tharmale akail manhada wale kallo damana kiya magala hindere tamale shapokoni dalu sinjala amale wasifana dalu Karua magal, otu ya magala, sifu beto. Karuko magal, kome ya bareda, sifanan bagal.
biyya bareedamaa magaalatti baatee biyya bareedamaa ani biifaa fi dhaloota nanga fiisi homa ani biifaa fi dhaloota nanga fiisi homa ani ol baatuleera ani gadi warra waayo ol baatuleera ani gadi warra waayo una kabe fakee ani silikin sudayo akabi faketi ana silikin sudayo ani kojongara jala ani kararun kabani ani kojongara jala ani kararun kabani ani silikin santre ani simalen kabani ani silikin santre ani simalen kabani ani garfa gora bahe ani tidaga dilala ani garfa gora bahe ani tidaga dilala ani punya nabaso ani jalan leke bala ani piya nabaso ani jalan leke bala ani karwa magara ani kotme silala ani karwa magara ani kotme silala Amisa am Echofudi mebo Amahile Magalati bate biyya bareedamaa ani bifa fi dhaloota nanga fiisi homa ani bifa fi dhaloota nanga fiisi homa ani lalaafina bofa ani tulluma seehani ani lalaafina bofa ani tulluma seehani ani siyaadeen hokkatee ani beela heensehini ani siyaadeen hokkatee ani beela heensehini ani cilaatee hawaara ani waraanin qaqqabo ani cilaatee hawaara ani waraanin qaqqabo ani dhongee wayyaa keessa ani rabbuu naman qabo ani dhongee wayyaa keessa ani rabbuu naman qabo ani uffata sukkaaree ani hedduu masarriikee sirba lammaffaa kan keeti sirba weedduu kanaani odaa warra irratti sittiin dorgomtee jirtaa isa kanaanis isa daabii koo jedhu sanaanis meemmoo seenaa sirba kanaanitti seenaan kun sa'aad wajjin hojjanneeyyuu waggaa afur darbeera erga Ibrahim bira seenne ergan kan koo gadhiisee booda kilippii isaa dalagne akkasii odaa warra irrattis akkasii garuu jireenya afaatu nu nyaate sirba waliin hojjechuu kanarratti amma nama lamaan amma kan sirriitti baramee durii kaasee haga ammaatti dhufu amma biyyoota gurguddatan keessatti yoo kan ilaalu ta'e baay'ee sirbi industirii gurguddaa ta'eeti jira kanaaf nama shanfaa nama jaataafaa akkas baay'atanii akkaataa ittiin waliin sirbuutu jira waan ta'eef kana laata yaaddanii beektu isin dhalataa jaarraa kanaati waan ta'eef waan hedduu laalaati jirtus waan ta'eef kana wanti yaaddan jira asoofnee turre dubartoota amma jiran keessaa Halimaa fi Elsaa asoofsiin ture mucootii jedhamtus jirti wajjin taaneetti ijoollee afur taaneetti hojjanna jenneeti daariktara keenya Buruuk wajjin asoofnee waan kana itti dhiyeessine waan gaariidha waan gaarii kaastee hin hojjanna jee ture hin hojjanna jeen adda adda facaanne ijoollee sanas garuu yaadi keessa kos jira waan akkasii leencan
Nojjenna jennee mayyaan yeroo hundumaa gara fuulduraatti sin hojjenna. Ishee wajjinis ta'ee hiriyooti koo haaraa jiru ijoolleen ciccimoon kaa'aa jiranii. Kadir jedhama mucaan tokko immoo dhiyootti kan dhufaa jiru. Beektamni mucaa cimaadha. Sirba jalqaba qeenxee abaaboo jimmaa. Abaaboo jimmaa nuti sirba jedhamu kan beekamu. Kanaaf isaan atis daandira jirtu jechaadha. Mee gara odaa wardii taadee binuutis lamaanuu badhaasa odaa wardii argataniitii jirtu. Leencoon immoo gaafsaniitii wanti naqabu jira ammaan budatan waan jedhu kaasaatii jirta. Eegeetis jira baay'een eegee jettee jirtame. Natti maamiira keessan yeroo sanaa sana. Leencoon marraa calqabnuuti. Miira yeroo sana baay'ee namatti tola. An rifadheera gara kootiin. Sabni isaas hangafoonni kun namoonni gurguddoo turanii. Jechi namoota sadarkaa kanatti sirba qeenxee tokko yookaan immoo isteejii kanatti fuuldura isaanii namoota dhaabachuun nama qaanessu jechuudha. Baay'ee saalfadheen ture gaafas. Wanta sanatti saalfadhe tun taa'ee namoota hangafoota kun saalfadhe. Akkan anaaf responsibilityidha. Jechi gara fuulduraatti hojii manaanaa kennanii nan baadhadhee mayyaada. Ibsitiin isaa maalidha jettee yaadda waltajjii sanaan kan si geessise fakkeenyaaf namoonni weelluuwwan gurguddoo waan hedduu hojjetaniitii jiru. Ibsitiin isaa maalidha waltajjii sanaan kan si ga'e? Ibsitiin isaa of ta'uudha dhugaa wanti biraan jiru. Of ta'uu jechuun of hin ta'een fixadheetu hin taane aadaa Oromoo kumaatama ibsamee hin dhumne aadaa Oromoon qabu keessa ishee xinnoo tokko waan mul'iseef ishee sanaaf na kabajan wanti biraan jiru. Wanta addaa ta'e qabaadheetu hin taane aadaa sana xinnoosee bareechinee yeroo deebisnee uummatichaan aadaa kana qabdu aadaa akkas bareedannee bifa aartiidhaatti agarsiisnu so hin gammada sabni. Margituutti hin deebi'a. Ayyaa anillee akkasuma. Erga odaa wardii irratti dhiyaatee booda immoo jajjabina guddaa natti ture. Garuu yeroo jalqabaatti waan kana irratti dhiyaachuu kooti yeroo jalqabaa waan ta'eef sodaa guddaa keessa uume. Isteejii sana irratti gaafa yoo argite yuutuubii irratti yoo argite kan fuuldura koo jiranii namoota guguddoo artistoota guguddoodha. Kan TV irratti argu malee akka qaamaan arge kan hin beeknedha. Yoo argite isteejii irra sana baay'atan akkatan sodaadhe haasa'uu hin dandeenye hin eegne yoo of hin eegne jechuun ani of jajuu hin danda'u of hin beeku namoota natti yeroo baay'ee kan argachuu kootti immoo jajjabina guddaa natti ture. Egaa amma maalirra jirtu kan jedhu gaaffiin duratti kan ibsan kaasee ni jira gara xumuraatti dhufaa jirra waan ta'eef amma maalirra jirtu maal isinirraa eegnu waan jedhu ka'ee jira. Leenco. Leenco baay'ee kan afaan Amaariffaa siin yaalta waan jedhu dhagee jira. Tarii gara sanaanis baasuudhaaf ni yaaltamoo isuma afaan Oromoo kanaan itti fufta waan jedhu asuma nu kaasuu dandeessa. Afaan Amaariffaallee mammaatti hojiin hojjedheen qabu. Garuu Theatrical Art University yeroo baradhu afaan Amaariffaatiin shaakalla turre afaan Amaariffaa irratti perfectidha. Nan danda'a. Garuu nan danda'achuun nan hojjedhachuu miti. Hin beekamu. Yaalees hin beekamu ammaatti ammaaf afaan Oromoo hojjechaa jira. Gara fuulduraatti immoo albamii yaadaa jechuudha. Akkuma weellisaa kamiyyuu kan irraa eegamu albamiidha. Ammaaf sirba qeenxeen dhiyootan hojjechaa jiru kan amma dhiyootti kilippiidhaan gadhiifamu jira. Fuulduruma keenya kana kan dhufu jechuudha. Sana booddee immoo albamii hojjechaa jira. Yeroo inni itti xumuramu immoo yeroo xumuramu dubbanna. Margituun immoo sirba kan afaan Arabiffaatiin sirbame tokko nama waliin calqabdee dhiistee jedhama. Mee sirba kana kan kee kan osoo hojjetin dura sirba biraas yaalaatti turtee jedhama. Egaa maalirra jirta isa sanis waan nu kaasifime amma maalirra jirta kan jedhu taatee. Amma sirba tokko istiidootti seeneera jechuudhaaf uummatatti gadhiisuuf taane albama hojjechuudhaaf immoo sirboota cuccurrachaan jira gara istiidootti seenuudhaaf sirba Neepaalii kan jedhu immoo Neepaalii hojjetnee gadhiisneerra. Sama jetteetti jechuudha mucaa maqaan sana jalaa isa waan hojjennee gadhiisneerra kan Jamaal wajjin hojjennee gadhiisneerra kilippii isaa sirboota afaan Oromootti hiikameeti sirbichi hiikameeti kan isaanii fi kan keenya kan hiikamedha jechuun jijjiirrees garuu beekfaatti isa hojjennee sirboota baay'ee harka jalaa fudhatanii kan hojjennee jirra.
Mistu majira. Egaa amma keessuma wanti isin amma dargaggootaa wanta hedduutti isin irraa eegama calqabuma irratti warreen milkooftan jedhamee yaadaman keessaa isaan tokkodha. Yoo kan ilaallu ta'e sirboottan durii haga ammaatti akka haaraatti uummata biratti ni dhaga'ama. Daangaa ce'uu qaba sirbi kuni naannoo bira darbee akkasuma akka biyyattiitti akka dhageettiitti qabuu fi akkasuma immoo akka addunyaatti irree sirba addunyaa barnoos fudhannee dhaggeeffachaa jirramni sirboottan keenya immoo addunyaatti baasuudhaaf waan nu harka jiru kana dhiyeessuudhaaf maaltu hojjetamu qaba sanirraas waan hedduutu eegama waan ta'eef kanarratti wanti yaaddanii jirtan beektan leencoo. Anna yaada gara kooti. Afaan Oromoon ofii masaayyuu addadha jechuudha. Afaan jechoonni isaa yeroo jedhaman gurra seenu fufurdaa wayidha. Afaan keessattis fufurdatu gurra keessattis mi'aawu beekta. So jechoota sana fakkeenyaaf sirboota warra naannoo Biraazil warra Ispaanish kana gaafa isaan aadaa isaanii hojjetan yoo dhaggeeffatte namatti tolu. Tradishiniin isaanii modern music ta'ee nu dhufanuuf immoo jechuudha. Nus aadaa keenya gaafa bareechinee hojjennu akkuma kana ce'ee deemaa jiru. Kanaaf immoo egaa production hundee gurguddaan dhaabachuun dirqamadha. Abbootiin qabeenyaan akka inni dhaabbata mataa isa danda'e ta'e biizinasii mataa isa danda'e ta'e akka addunyaatti biizinasii qofaa isaa of danda'e waan ta'eef akka inni ta'e amananii keessaan fudhachuu qabu. Aadaa isaanii beekan itti gaafatamummaa artistii qofaa miti waan ta'eef jechuudha. So namoonni wanta kanarratti hirmaatanii nu artistoonni gara keenyaan invite gochaa jirra. Milkaadhe mayyaada. So nusi yaadna. Atoo maal yaadda? Sirriidha. Leencoon kan jedhee sirriidha. Waan isarratti dabalu daayirektoroota keenya jiran faana muuxannoo kan qaban hojii isaan faana soofneetu kana caala hojjannaa jedhee yaada. Gabaabsitanii ergaan ibsachuu dandeessan yoo jiraate daqiiqaa gabaabaa qabna kana keessatti isin lamaaniif carraan kenna. Margituu irraan qaba. Margituu jalqabee. Ani ergaan ani qabu galatan dhiyeessaa galata kun dura yoo sangiitaawun akkasuma daayirektara koo Biruu Girmaa akkasumas maatii koo abbaa manaa koo hunda galateeffachuun barbaada kanuma. Anis namootan maqaa isaanii dha'uu barbaaduun qaba. Jalqaba irratti Leencoo Fiqiruu daayirektara kilippii kooti baay'ee na duukaa dhamaa'eera. Galatoomii carraa kana Leencooni. Toomaas Baqqalee baay'ee mucaa na duukaa dhamaa'eedha. Qindeessuu muuziqaa keessatti naqamtee kan jiraatu Misgaanoo Haayiluu Gammadaa Toliinaa namoota maqaa isaanii hin dhufne baay'ee jiru. Hojiin kun akka hojii ta'uu fi namoota irratti hirmaattan amma maqaa isaanii dheefituu hin dandeenye baay'een isaanii carraa kanaan galatoomaa ulfaadhaan jedha. Egaa isinillee istuudiyootti dhuftanii yaada keessan nuuf qooduu keessanii fi maqaa daawwattoota keenyaatiin guddaa isin galateeffanna. Egaan daawwattoota keenya haga ammaatti kan isin waliin turre qophii keenya xumurree jirra. Isinirree waan nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna. Egaa gama milkaa'ina keenyaatiif gama ogummaa teeknikaatiin gama kaameraatiin namoota hedduu gama daayirektingiitiin waliin turaniiti jiru. Isaanirree guddaa galateeffanna. Kan irraa xumurreetii jirra ulfaadhaa oolmaa gaarii isiniif haa ta'u isinillee galatoomaa isiniin jenna.
Shilla shalale, shilla shalale, Saman yine yawani.